Mahammad Ahmad Qaadii har'a lubbuudhaan jiraachuu baatullee, wayita alaabaa kana garru hunda Mahammad Ahmad Qaadii ni yaadanna jechuudha Oromoon hanga maayyiidhaatti. Yoo alaabaan tun alaabaa biyyaa taates, Mahammad Ahmad Qaadii muka alaabaan tun itti fannifamte hundarraa maqaan isaa fannifamee jira jechuudha. Warri immoo inni jiraachuu baatullee, warra gaafa san wajji jiru, warra designerti isa gargaare hedduu waan jiraniif har'a as bahanii dubbachuu danda'an. Ka faaruutti baase immoo Shantam Shubbisaan har'allee lubbuudhaan jira Awustiraaliyaa, inni asirratti ibsa bal'aa kenna je'eetiin yaada. 1968 August keessa. Moggaa lameen diimtu'uu, magariisaan iddu'uu, handhurtisii urji'ii, madannisii heddu. Madada jechuun afaan Oromoo taarika jechuudha. Madannisii heddu'uu, alaabaa dhabuun fafaa namimmaanis irru'uu, nu alaabaa ni qabna kakka aduu hanga'uu, gameessa duulu qabna warra falmii dharra'u. Jettu walaloon sii dheertuudha. Alaabaan tanuma amma jirtu tana gartee tanaaf bakkalcha irra kaaye. Bakkalchi bara 8tti bakka irraa ka'e naannawee bakka irraa ka'e deebi'a. Gadaanis guyyaa filamerraa hoggaa 8 lakkaawwatee waan irraa bu'a, bulcharraa bu'a. Gaafasitti urjii irra taa'a, tanaafin handhurtisii urji'ii madannisii heddu'u. Urjii tami jedhanii hangarraan hangaafne bakkalcha. Bakkalchi kallacha Oromooti. Ifii biiftuun. Gaafni dura arke August 18 1968. Obbo Mahamad Qaadii, Mahamad Umar Qaadii adeeroollee jechuun danda'anii, obboollee jechuun danda'anii. Waa hunda naa hima, waa hundaan gaafadha. Nama hundarra finna aansa. Seenaarraa waan nu guduunfellee qaba. Wanniin ilaa har'aa seena'u gaafa ataarii yookaan taarika waan san alaabaa san karoorse qofaan na jala gale.